nama yakkan qabneen ajjeesina. Asumaan dura asin ta'a. Hin dhiphatiin asuma taa'i. Tole. Harmee. Oo ilmoo koo. Anaa nyaatu. Ilmoo dhiiraa. Haadha malee kan rakkoo namaa hubatu hin jiru. Nyaadhu tolee harmee wajjin suuqii geenye deebina. Tole. Maaloo Mucichi nama gaddisiisa harmee. Waan asiniin jedhee bifa barbaadame haala barbaadametti sa'aatii jedhametti raawwadhaa. Isa booda na qunnama. Tole raawwannee kaanee si bilbila. Gati kana manduu asii nyaachisa. Yoo na ajjeestan rakkina koorraan boqodha. Malee qabeenyan irraan du'a jedhee yaadda hin qabu. Ani hiyyeessadha. Homa hamaa sirratti yaaduu illee hin danda'u. Qaba afaan kee nama guddaa wajjin qabatii qabatu akkas hin seene. Isin lubbuu baastanii qarshii muraasa argattu. Dhiisaa nama yakkan qabneen ajjeesina. Harka keessan keessa barbaadama. Achi olli gorsaa jirti ergama keenya raawwannu Ta'uu qaba. Namni namni tokko gahaa ture. Waan isinitti fakkaate godhaa. Garuu kaleessa keessan gaabbaa, har'a keessan jibbaa, boriif sabdi malee taatu. Isa. Maal taatan isin? Maal isin godhe? Maal isinitti balleessee natti himaa? wanti kun sababa kee ta'uu isaa ni beektaa? Dhugaa waaqayyoodhaan wanta beeku tokko iyyuu hin qaba. Maaloo daraa keessan mimmaanuma koo kana ilaalaatiin isaa deemaa obboleettii qabdanii. Hin deemnaa kottaa. Abreekoo maal godhi siin jedhu sammuu maaliitu siinsi miidhuudhaaf harka ol fudhata. Balleessaa biraan qabu. Sababni miidhama koo waa kee akka ta'e amanuuf shakka.